ifummaan mana kiristaanaa mul'achaa kan jiru barumsa wangeelaatiini. Wangeelli ifa taatee ifa ta'aa nuun jette. Haalli lallaba wangeelaa uummata addunyaa biraan ga'u yeroo ilaallu yeroo ammaatti rakkoo keessatti argama. Barumsa gooftaa keenyaa Iyyesuus Kiristoos addunyaa hunda irratti babal'ate amantoota ortodoksii tawaahidoon cimoo ta'an baay'atanii manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo karaa hundaan cimtee arguun mul'ata isaa kan taasise waldaan qulqullootaa piroojektii 2011 jedhu hojiirra oolchee babal'iinsa lallaba wangeelaatiif hojjechaa turuun isaa ni yaadatama. Yeroo ammaas taanaan lallaba wangeelaa qaqqabsiisuu irratti hojiin hojjetamaa ture hojjetamaa jiruu fi hojjetamuu qabu ilaalchisee waldaan qulqullootaa agarsiisa wangeelaaf nan jabaadha jedhuutiin qopheessee waxabajjii 14-16 agarsiiseera. Eebbifamoon abbaan keenyaa Abuna Saabiroos Paappaasii Shawaa Dhihaa Walisoofii Keeniyaa. Eebbifamoon abbaan keenya Abuna Phexros Paappaasii Awustiraaliyaa fi Neezerlaandi kan ta'an sagantaa kana eebbisanii bananiiru. Agarsiisa kanas daawwataniiru. Agarsiisi kunis kutaalee 4 of keessaa qaba. Agarsiisi jalqabaa mata duree wangeelli eenyuuf eenyuunii fi akkamitti lallabamuu qaba kan jedhuun kan dhiyaatedha. Manni kiristaanaa hojiin ishee yeroo hundaa kaayyoon ishee duraa fi ergamni ishee jalqabaa wangeela ummattoota ishee hundaaf lallabuudha. Waa'ee gooftaa keenyaa Iyyesuus Kiristoosiif nuti ergamtootadha. Waaqayyo wajjin araaramaa jennee waa'ee Kiristoosiif ni kadhanna akkuma jedhe qulqulluun Phaawulos. Wangeelli kan hin malleef kan isa hin ilaallanne hin jiru. Guyyaa guyyaatti mana kiristaanaattii fi mana isaaniitti waa'ee Iyyesuus inni Kiristoos akka ta'e barsiisuu fi lallabuu hin dhiisan ture akkuma jedhame. Nama tokkoofis muraasaafis baadiyyaaf magaalaaf addunyaa maraaf wangeelli ga'uu qaba. Yaa obbolootaa isin keessaa eenyullee dhugaarraa yoo dogoggore tokkos yoo isa deebise cubbamaa daandii dogoggoraa irraa kan deebisu lubbuu isaa du'arraa akka fayyifatu baay'ina cubbuu isaas akka haguugu haa beeku jedhee qulqulluun Yaaqoob ergaa isaa irratti akkuma nuuf katabe babal'iinsi lallaba wangeelaa guddina mana kiristaanaa waan ta'eef. Maqaa abbaa ilmaa afura qulqullootiin isaan cuubuudhaan saba hundumaa bartoota koo taasisaa akkuma jedhame waldaan qulqullootaa piroojektii 2011 yommuu qopheessu ka'umsa kan ta'eef yeroo sanatti sababooti adda addaa of keessaanii qaba ture. Isaan keessaas lallabi wangeelaa haala amantootaa kan hin hubanne ta'uu, lakkoobsi tajaajiltootaa xiqqoo ta'uu, tajaajilli kennamu magaalaa irratti xiyyeeffachuu, manneen kiristaanaa baadiyyaa fi guutummaa qarqara biyya keenyaaf xiyyeeffannoon kennamuu dhiisuun isaa kanneen muraasa turan. Kanaanis guddinni lakkoobsa amantoota keenyaa yommuu ilaallu parsantiidhaan gadi bu'aa deemuun isaa sababoota gurguddoo turan. Waldaan qulqullootaa kutaawwan lallaba 23 aanaa 105 irratti imala afuuraa 60 yaa'ii uummataa 1107 lallabdoota wangeelaa 3138 fi luboota 2557 leenjii yommuu kennu lallabdoota wangeelaa 140 miindaa 6 ni kaffala. Shakkitootaafis deebii kan ta'uu danda'u hojjechuudhaan tamsaasa televizyinii fi VCD'tiin hojjechuudhaan uummata biraan ga'eera. Jireenyi kiristaanummaa akka daraaraa qoreedhaan marfamiiti. Hojiiwwan kunis yommuu hojjetaman rakkoowwan hedduun mudateera. Irra jireessaan garuu manneen kiristaanaa amantoota haaraaf naannoo isaaniitti argamuu dhabuunii fi tajaajilaan dhabamuun isaa rakkoo guddaa ture. Guutummaa qarqara biyya keenyaatti kan argaman naannoon isaanii imalaaf mijataa ta'uu dhiisuun manni kiristaanaa dhiibbaa keessa jiraachuun ishee
barumsifi faarun addadda qoqa addaddatin hikamudabun amantootni haara galin qaban gadi bu'ata unifi rakkon bajata hojiwban kana hojjachuf rakkoli mudatanida ani chappa waqayyo fonko irratti baddira wantif kana budes tasa hindaddabu akkuma jedi abban kenya paulus rakkon kamiyu osonu mudatan kadanna fi sagadan injifanni gara itti anutti tarkanfachun amale kristiyanati wantif gara funduraf hojiwban hojjatamu qabanifi hojimani hunde kenya kante tajajilli hawasumma akkajiratuf gargaru daiman dargoggotafi mati irratti tiyefati babal insalallaba wangila hojjachun murasa isaniti gufuwen babal insalallaba wangilatif akkabiyo lesatti kaan kessa rakkowen ala kantaan ibadino tamana kristiyanati kana yemujen dirqamaniste halu taaddadatin jirenya hawasumma kessa amanto tabasu gargaarsaa fi dhaabbilee adda addaatiin namoonni gawwanfamu ajandaawwan yeroo yerootti uumuun wangeelaaf kufuu ta'uu fi kan kana fakkaatan darbees dhibbaan siyaasaa kana keessatti kan ramadamudha. Mana kiristiyaanaaf yaadota dogoggoraa kennuu fi aangootti fayyadamuun qabeenyaa mana kiristiyaanaa saamuu as keessatti ilaalameera. Kana malees dhibbaan adda ba'iinsa mootummaa fi amantaa yookaan sekuulaarizim dhibbaa isa kan biraati. Garee tokko cunqursuun humna namoota birootiin badhaadhu dhimma namaaf iddoo kennuu dhabu wantoota ijaan mul'ataniif bitamuu qaamota biroo fakkaachuuf tattaafachuu dargaggoota eenyummaa ortodoksummaa isaanii saamuun rakkoolee mana kiristiyaanaa karaa aalaati. Yeroo ammaa haala mijataa lallaba wangeelaatiif fidee dhufee fi muuxannoo manneen kiristiyaanaa obbolootaa maal fakkaata isa jedhu kutaa daawwachiisudha. Haala guddina biyya keenyaa wajjin wal qabatee haalli teeknooloojii yeroo ammaa babal'iinsa wangeelaatiif gufuu haa fakkaatu iyyuu malee haala seera qabeessaan yoo itti fayyadamne bu'aa guddaa ni qabaata. Inni jalqabaas giloobaalaayizeeshinii yookaan olaantummaa addunyaati. Kunis bakka jiranitti yookaan bakka deeman hundaatti wangeela barsiisuuf carraa ni kenna. Tajaajila lallaba wangeelaa baadiyyaatiif darbees manneen kiristiyaanaa obboleewwan wajjin tokkummaa uumuun lallaba wangeelaa addunyaaf qaqqabsiisuu muuxannoowwan jiran salphaatti walirraa barachuu fi namoonni bakkuma jiranitti jireenya afurummaa isaanii akka guddisaniif carraa ni bana. Karaa biraan haalli siyaasaa yeroo ammaa amantii barbaadan hordofuuf mirga ni kenna. Haalli dinagdees manni kiristiyaanaa keenya baay'ina tajaajiltootaa humna maallaqaa humna nama baratee fi lallaba wangeelaa babal'isuuf haala mijataadha. Tokkummaa sinodosii fudhatamummaa abboota gurguddoo kan akka qulqulluu yaareedii fi kan kana fakkaatan carraa nuuf kennamedha. Muuxannoo manneen kiristiyaanaa obboleewwanii keessaa kan Misir, Hindii fi Rusiyaa yommuu ilaallu jalqaba irratti amantoota isaanii amantiin cimsaniiru. Lakkoofsi isaaniis adeemsa uumamaa eegee akka deemu taasisaniiru. Yaada bilchaataa ortodoksummaa uumuu danda'aniiru. Filannoo lubootaas ilaalchisee of eeggannoo cimaa gochuun hordoffii barbaachisaa ta'es ni raawwatu. Amantoota isaaniif abbaa gaabbii ni kennu. Tajaajilli lubummaa isaanii amantoota kan xiyyeeffatedha. Gama barumsaatiin yommuu ilaallu umurii fi ogummaatiin gargar baasanii barumsanii kennu. Daa'immanii fi dargaggootaaf xiyyeeffannoo guddaas ni kennu. Misiriin yommuu ilaallu amantootni hundumtuu mana barnoota dilbataa keessanii darbu. Umurii isaaniitiin bultiidhaan ni mari'atu. Manni barumsaa addunyaa fi barumsa amantii iddoo tokkotti ni kennu. Darbees biyyoonni sadeen jireenya hawaasummaa fi miidiyaa irratti bal'inaan ni hojjetu. Biyya isaanii alas kolleejjota banuunii fi tajaajiltoota adda addaas ni kennu. Muuxannoowwan kun guddina mana amantaa keenyaaf ga'ee guddaa akka qaban kan shakkisiisu miti. Ega kana ta'e nurraa maaltu eegama ree?
manni kiristiyaanaa keenya haalli yeroo ammaa itti argamtu hirriba kan namaaf kennu miti. Hordoftoonni amantaa ortodoksii hundi hirribaa dammaqanii ogummaan, qarshiin, humnaanii fi wantoota qabanii hundaan of kennanii yeroo itti hojjetan jiraannaan yeroo ammaati. Bu'uraaleen misoomaa karaa gaarii nuuf saaqeen fayyadamnee haala barumsa yeroo nuuf eeyyameen ofii keenyaan hundee cimaa irratti hundeessinee baroota irra jirru dursinee tarkaanfachuun fedhii osoo hin taane dirqama amantootaati. Sadarkaawwan bulchiinsa manneen kiristiyaanaa irratti dammaqinaan hirmaachuu, dararamuu mana kiristiyaanaa akka dhaabbatuuf ga'ee keenya ba'achuu, daa'imman karaa hundaan namummaa gaarii horatanii beekumsaa fi amala gaariitiin kan guddatan akka ta'aniif hojjechuun, biyyaa fi manneen kiristiyaanaaf lammii dammaqaatii horachuun, piroojektiin waldaa qulqullootaa qopheesse kanarratti miseensa ta'uunis nurraa eegama. Piroojektiiwwan waldaan qulqullootaa hojjechuuf karoorse 19 yommuu ta'an isaan keessaa 13 agarsiisa kanarratti dhiyaataniiru. Isaan kunis 1. Duka bu'ummaa fi tajaajila lallaba wangeelaa irratti kan hirmaataniif mindaa kaffaluu, 2. Lallabdoota wangeelaaf bittaa doqdoqqee yookaan mootar saayikilii gaggeessuu, 3. Amantoota haaraaf sirna cuuphaa gaggeessuu, 4. Gamoowwan manneen kiristiyaanaa ijaaruu, 5. Yaa'iiwwan ummataa qopheessuu, 6. Lallabdoota wangeela haaraaf leenjii kennuu, 7. Guutummaa qarqara biyya keenyaatiif baadiyyaatti manneen barnoota dilbataa jajjabeessuu, 8. Buufata lallabaa ijaaruu, 9. Leenjii luubootaa kennuu, 10. Barattoota deddeebi'anii barataniif leenjii kennuu, 11. Barnoota carraa tolaa kennuu, 12. Mindaa qacarrii lubootaaf kaffaluu, 13. Torbeewwan lallaba wangeelaa qopheessuuti. Tajaajila duuka bu'ummaa fi lallaba wangeelaa hojii isaanii duraa taasisuun amantoonni amantii isaaniin cimanii kan badan deebi'anii fi amantoonni haaraan akka baay'ataniif lallabdoonni wangeelaa karaa baadiyyaa fi guutummaa qarqara biyya keenyaatti argamaniif dadhabbii isaanii hir'isuu fi yeroo tajaajila isaanii sirriitti akka fayyadamaniif sirni cuuphaa akka itti gaggeeffamuu fi itti baratan, daa'imman amala gaarii ortodoksummaan akka guddataniif, maatiiwwan manni isaanii waaqayyoon kan itti argamu, qulqulloonni kan itti kabajamanii fi walii walii isaaniif kan abboomaman, namoota kan biroof fakkeenya kan ta'an uumuuf waldaan qulqullootaa kaayyuu isaa taasisee piroojektii 2011 xumuruun hojii isaa eegaree lallaba wangeelaatiif ilaalchisee piroojektoota kana ifa baasee amantoota ortodoksii tawaahidoo hundaan akka fedhii fi humna isaaniitti akka irratti hirmaataniif aanaa dhufuu jechaa jira. Waldaan qulqullootaa agarsiisa akkasii yeroo hedduu agarsiiseera. Akka kutaa barumsa waldaa qulqullootaatti agarsiisi kun garuu kan jalqabaati. Mee agarsiisi kun kaayyoon isaa maali? Agarsiisa biroo irraawoo maaltu adda isa taasisa jennee walitti qabaa koree agarsiisa kanaa gaafanne. የዚህ አውደሬ ዋና ዓላማ እንደሚታወቀው ከዚህ በፊት ሁለት ካዮን አገርሲሰ ከና እንኒ ጉዳን አኩመ በከሙ ወልዳን ቁልቁሎታ በረኩመ ለማፍለመት ፕሮጀክት ይትኩል የሱኒሳ ንበከመ ፕሮጀክቲን ሱኒስ ፕሮጀክቲ ድግደመ ቁለተኩ ጀደሙን በከመ ያንኒ ቡራ ፕሮጀክቲ ሰና ማልቱር ዮጀተን አከብዮ ለሳቲ ለኮፍሲ ኡመታፊ መና ለካው አሜቱሪ ከናፍ ለኮፍሲ ክርስቲያኖታ ደራንገ ዲቧ ዋን ዶፌፍ ኩኒሞ ኑቲ ያዶ ኬሰኑ ገልቹ ሳቲኒ keessattu qarqarawwan biyya keenyatti manneen kiristaanaa fi barsiisonni wangeelaa jiraachuu dhiisuu isaaniitiin isaan kanammoo iddoo sana dhaqqabsiisuudhaaf lakkoofsa ummataa fi manaa isa marsaa firaffaaf taasifamu ka'umsa godhachuudhaan piroojektiin 2011 jedhu uggoota 10 bocamee dhiyaatee ture. Egaa agarsiisni kunis turtii raawwiiwwan piroojektii kanaa keessatti maal akka hojjete, gufuuwwan akkamii akka isa quunname, waliigala lallaba wangeela irratti manni kiristaanaa maal akka hojjette, dabalataan immoo muuxannoo manneen kiristaanaa obbolootaa ta'an kan akka Misir, Raashiyaa fi Hindii fi kan kana fakkaatan mul'isuufi. Gabaabumatti kaayyoon guddaan agarsiisa kanaa amantoonni raawwii piroojektii kanaa deeggaraa turan
Projectin digdama kudatoko malir raka jirufi kanaboda malo jechu akkakabu agarsisa ittin mul isnuda. Agarsisni kanadura ture waligala gumacha manni kristana orthodox tawahido dabalati ujini sheno jette baay isa kanagarsisu ture. Agarsisa kanagaru adda kanisa taasisu lallaba wangila kofaratti tijefachu isaati. Konimmo manni kristana miso manamaratti na miso msurratti hujjechu akkakabdufi akkasumas gara fuulduratti maal hojjechu akka qabdu kan ibsuudha. Kanaaf agarsiisni kun lallaba wangeelaa fi lallaba wangeelaa qofarratti kan xiyyeeffate ta'uusaatu agarsiisawwan kanneen irraa adda isa taasisa. Agarsiisi kun lallaba wangeelaa qofarratti xiyyeeffatee dhiyaachuun isaa faayidaa maalii qaba jennees eebbifamoo abbaa keenya Abuna Saabiroos gaafannee turre. Agarsiisuun laalle kun numaree numaalirree ummata keenya illee ummata amantaa keenya hordofu kanaallee barmoota baay'ee kenna. Amma kana yogaa ilaalu baay'ee kanarraa baranne amantaa teenyaa kun waan guddoodha. Kana ilaaluun keenya waa baay'ee baranne achi keessatti rakkina jirus hojiin hojjetames wanni jiru hunduu. Biyya alaa jiru immoo biyya alaa nu fakkaatan amantiidhaan nu fakkaatan hojii isaanii waan isaan irra jiranis nus immoo waan irra jiru wal fakkeessanii nutti agarsiistanii naa keessumattu immoo waa'ee lallaba wangeelaa egaa bataskaan yookaan amantaan kun wangeela malee wanni ta'u himtu jiru kanaafuu wangeelli jiraachuu baannan. Bataskaan hin jiru wangeelli jiraachuu baatan uummanni hin jiran kiristaanonni hin jiran namni amantaa kana hordofu hin jiraatu jechaadha. Nutis agarsiisa waxabajjii 14 hanga 16 gidduu gala walga'ii kiiloo 6 qophaa'e akkasiin isin daawwachiisneerra. Dhuma irrattis dhaamsa abbaa keenyaatiin xumurra galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa anis anan biraatis isinis waltaaneetoo. Walqabannee waltaanee walcimsinee wangeela irratti hojjechuun irra jira jedha. Qophiiwwan keenya irraa deebinee dhufneerra. Qophii keenya sinkisaar akkasumas immoo qophii keenya agarsiisa irratti xiyyeeffate qophaa'eef qopheessanii kan nu biraan ga'aniif waaqayyoon sagalee jireenyaa sanaa dhageessisu. Nutis immoo egaa kan argine irraa baranne keessumaa immoo qophii agarsiisa keenya irraa qaama mana kiristaanaa ortodoksi tawaahidoo ta'ee kan ga'ee hin qabne hin jiruuti. Hundumti keenya immoo ga'ee keenya ba'achuu akka qabnus immoo dhaamsa keenyadha. Gara qophii keenya ittaanu taaceenu qophiin keenya ittaanu qophii dargaggootaati. Egaa qophiin dargaggootaa yaadota dargaggoota irratti xiyyeeffatan kaasuudhaan irratti nu mari'achiisa akkasumas immoo barumsa hedduu akka nuti irraa argannu nu taasisa. Qophii keenya torbee darbee keessatti egaa dargaggoonni fakkeenyummaan isaanii maal fakkaachuu qabaa fi yaadota kan kana fakkaatan kaasne irratti mari'achuun keenya darbees immoo irraa barachuun keenya ni yaadatama. Har'a immoo kutaa ittaanu qabannee dhiyaanne irraa meegaruma qophichaa taaceenu turtiin keessan hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin haa ta'u.